Karanu ganjigu ole pula male, karanu ganjigu ole pula male. Namni dugande mu warkara pitira, alubbu sauf kenne dina wajjin bulan. Bakka karo bakeessa rabbumaan namattis ga'a. Bakka karo bakeessa rabbumaan namattis ga'a. Sodaataniif duuti naftu guyyumaan nama kenna yaa ijoollee. Yaa warra garaaf kaattu baay'umaan nutti dutte. Yaa warra garaaf kaattu baay'umaan nutti dutte. Baruma darba namne dhiiga obbolaa kee dhugde. Gaafa irreessaa sana garaan koo na yaadata. Gaafa qaallitti sana garaan koo na yaadata. Gaafa waayyaa arbaa garaan koo na yaadata. Garaan abidda qabu ciisanis nama guba, deemanis nama guba, anutti taatan dhukkuba. Bargaan keenya jettanii loon hin beekne fiddani. Aadaa simbirroo jettu tooftan lafa keenya fiddani. Ka'een jaawwi sadaqaa, jaawwinni guutee naman jeesisu. Yerootaan raamsa himaa bedubbiin jara naman teechisu. Gaafa irreessaa sana maal jettee ati dhiira? Gaafa maastar pilaanii maal jettee ati dhiira? Nagaatti yaa mucaa koo sin arguu sirraa adda ba'e jette kaan. Yaa garaa madaa yoomuma fayyitaa, yoomuma fayyita. Yaa garaa guba yoomuma fayyita. Akka duwwanii dhafu malee hundumni namaaf kan ta'u ittuma jabsii baasi malee. Dukkanni bareedsaan dhafu waan hafu fakkaachaa bulee. Allafa bariin ollefi kan qorrina nyaachaa bulee. Daalacha gabaabaa sunku boora bitachuu malee. Dukkana kanaan jaagamuun obsa bitannaanaan malee. Walago finne nagala bagarago dinan korata isa dubugo adi gamada geryan sako agari tullu geryan sako ebisa dunya geryan sako tumana jati ya kalbini kubate dume ketigarami agari tullu geryan sako ada sabiru geryan sako adam saado geryan sako mamma madamir geryan sako tumana jati kalbin yasi awe ko garani ko. Sabiru yona wamani, agari tullu yona wamani, adam saado yona wamani, kandu ezilala mafangalu, enyuti mate malana malu, adam saado geryan sako, ada sabiru geryan sako, umana jati ya kalbini, malada begani ya garani. Ogade anafa bidabani, oso bukuban ujirani. Arranu gaye, maafine garbumma. Ittuma jabeessi tokkummaage, akkasi bartuuma dhummaage, nuti si barreedu dhummaage.